Qopheessummaa waldaa wal gargaarsaa fi musliimota Itiyoophiyaatiin kan qophaa'e waltajjiin marii dubartootaa kun nageenyi utubaa biyyaa ta'uu fi jaarmiyaaleen dubartootaa immoo nagaa waaraa buusuu keessatti gahee guddoo taphachuu akka danda'an agarsiisa. Dubartooti gahee jaboo qabaachuu beekanii akka irratti hojjetaniif muuxannoo wal jijjiiraniif leenjiin kun akka qophaa'e dubbatu hirmaattonni. Waa'ee nageenyaa akka gaariitti hubanne. Akka malatti ijoolleen teenye asitti badaa baatee qabeenyi uummataa caccabaa bahee gubataa bahee dogongora ta'uu seenaa keessa gale. Namni amantiin hundinuu abbootiin amantii haawwatiin siinqee jiraattonni warra baaltinnaa keessaa warra wal baasetu jira. Iddirii keessaa warra galaltanyaa wal godhetu jira jechuun tabaana ala ta'anii jechuudha. Maalifree waliin fuudhaan wal cimuudhaan nageenya kanarratti amantii kanarratti jechuun summiin seenee sammartatti walitti fayye. Amma baaltinnaa keessaa walitti waamanii leenjisanii warri baaltinnaa keessaa bahee walitti deebi'e. Dubartoonni teenya akka ganda kennaatitti sinaan irraallee dhufanii ilaalanii jiranii Oromiyaa irraallee ilaalanii jiranii ganda kibxatee jedhan keessa jiraadhaan. Dubartoota 260 barata amma kana. Nageenyaaf wayitu wal geennu har'a nama 15 baruu 20-30 osoma barsiisnu wal waamanii dhufan nageenya kanarra. Garaagarummaan kamuu madda walitti bu'iinsaa ta'uu akka hin qabnee fi dhabamuun nageenyaa gaagaama hedduuf sababa ta'a jedhan dubartoonni kunneen. Jaarsummaa kana keessa gallee akka biyyi keenya nagaa ta'u lammata ammoo akka addunyaan nu diiguudhaaf deemtu san seera kennaan siinqee teennaan ibsanne addunyaa san ofirraa dhaabuudhaaf qophiidha. Qindeessaan pirojektii nageenyaa waldaa wal gargaarsaa fi misooma musliimota Itiyoophiyaa damee baalee obbo Abdulwahaab Jeelaan gama isaaniitiin nageenya buusuuf hubannoo nageenyaa uumuun barbaachisaa waan ta'eef qaamolee hawaasaa jajjaboof illee leenjifnaa jedhan. Keessattuu immoo abbootii amantaadha, dargaggoota, manguddoota akkasuma immoo warra aadaa abbootii gadaa garaagaraa fayyadamne keessattuu immoo dubartoota irratti. Xiyyeeffannee hojii kana hojjenne jechuudha. Addeen Diyaa Huseen itti gaafatamtu waajjira dhimma dubartootaa fi daa'imman godina Baaleeti. Aanadha. Aanatti furamee ijaara. Inni biraa immoo godina gidduutti. Akkuma amma agartan godinni Arsii Lixaa as keessa jira. Arsiin as keessa jira. Godinni Baalee Bahaa as keessa jira jechuudha. Godina gidduutti illee mootu sirriitti ijaaruunsa keenya cimsineetiin karaa kanaan akkamitti nageenya irratti xiyyeeffannee dubartoonni hojii bal'aa hojjennaa akka jedhu kana sirriitti ijaaruunsa gaggeessuudhaaf deemaa jirra jechuudha. Itti aantuun biroo dhimma dubartootaa fi daa'imman Oromiyaa adde Samiiraa Faaris dubartoonni hojii olaantummaa seeraa kabachiisuuf akka biyyaatti godhamaa jiruuf duuluu haga galaa qopheessuutti shoora jabaa taphachaa jiraachuu yaadachiisan. Jaarmiyaa jabaa hawaasaa dubartootaa kana jajjabeessuun kanaafii jedhan. Hojiin hojjetamee nageenyi tasgabbaa'e kana muuxannoo maaliitu jira? Muuxannoo kana immoo akkamitti kan Oromiyaa guutuu gochuu dandeenya? Akkamitti qaamni asitti argame kun gareef gooxii irratti gadi bu'ee nageenya tasgabbii mana dhuunfaarraa qabee kan ollaa kan gandaa kan aanaa kan godinaa godhee aga Oromiyaa guutuu biyyattii nageenya tasgabbeessuu danda'u hojjechuu danda'a kan jedhu kanarratti marii bal'aa gaggeessaa turre jechuudha.